بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الخير والدعوة والاقتداء والوفاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب الريان في مدرسة أبو بكر hawaasa keenya Naayiroobii guutumaanuu baga Rabbi nagaa waliin nu deebise. Baaburrayyaan taariika isaa silaa gartee guyyaa haflaa irraa taariika isaa dura qophaa'ee haasa'amuu qaba ture. Baaburrayyaan maqaan kun taariika inni qabu akka haawwaniitti, akka shamarraniitti, madrasaa keenya Abubakar dhufee lafee dugdaa ta'ee wal jabeessee wajji taarika inni qabu, warri Kanaadaa dhaqee ummata Kanaadaa jijjiire taarika kanaa dubbatu. Ustaaz Abdussalaam sheekha keenya wajjiniin waan Baaburrayyaan Ameerikaa, Kanaadaa, Austraaliyaa tola ooleef achittillee eebbifamuu qaba jedheetin amana. Rabbi isinillee warra dhaqee biyya san jijjiire isin haa godhu. Akkasuma gaafa Baaburrayyaan gad dhaabbatu bakka isin qabnu, madrasaa isin qabnu baarandaa irratti jalqabne. Baarandaa irratti jalqabne ni yaadadha guyyaa san. Maaddaa adda addaa babbareedaa deemaa jira. Sheeka kiyyallee gammachiisuuf oduu quba qabanii. Baaburrayyaan hedduun isaanii ija nu jabeessanii jiran. Alhamdulillah. Ijoollee Baaburrayyaan keessaa waan hin yaadadhu, waan amma himame san akkuma ustaazinillee hime waliin quba qabna. Tokkollee ta'u keessaa taariika kana ibsinee akka isin agartee waan san imaama godhattan, yoo rakkoon duniyaa kun nama mudattu namni ni mimmiidhama. Waan gara qiblaa gara kanatti gara galleef jecha waa hedduun nama harkaan wal dhahee nama fatana, nama imtixaana beek. Ammoo fatanaa san bahuutu hijaaba kanaaf qiimaa kenna. Akkuma isin beeytan, hijaabni kun arkaana islaamummaa shanan keessatti dubbatamuu baatus ibaadaa khaassii mataa ofiitiin dhaabbateedha. Intalli tokko yoo hijaaba shari'aa Rabbii akka keessan kanatti uffatte, nama saffii awwalaarra dhaabatee Rabbiif salaataa jiru wajjin ibaadaan isii tokkichaa. Allahu akbar. Ati uffattee yoo magaalaa dhayxee fi uffattee yoo bakka haajaa keetii dhayxee fi uffattee yoo gartee gabbaate hundaahu nama salaatarra dhaabbatee salaataa jiru wajjin achi keessan lakkaayamuun yoo isin ta'e malee qooda kana namni biraan arkatu. Allahu akbar. Waddaliilu ala dhalik, aayanni hijaabaa waajibummaadhaan bu'ee samaayii torban irraa isin hundi ni beeytan. Salaanni samaayii torbanii dhufe. Farqii tokko hin qabu. Ahkaama geggeessuu keessatti wal haa dhabu malee. Hijaabni waliigala ulamaatiin maqaa hijaabummaatiin caammii isaatti waajiba shari'aati. Waajibni tokko akka Rabbi buusetti yoo geggeeffame ibaadaa addaati waan ta'eef xaa'aa san keessatti ati ibaadaa keessa jirta. Uffatuma isaatiin. Guyyaa tokko ka amma Kanaadaatti argame qissaa sanillee isiniifin hima. Gariin keessa warri manguddootaa yoo asaftan ni beektanii si'a Rabbi rahmataa godhuu fi haadha manaa kiyyaa Addis Ababaa wajji galle. Addis Ababaatti wajji godaannee ganda qubannu sanitti hijaaba Rabbiin laaffisee ummanni hijaaba uffatee, dubri namni 5 guyyaa jalqaba Addis Ababaa keessatti hijaaba jalbaaba gurguddaa niqaabaa kana li'awwali marraa gadi dhaabnu dubra nama shantu fudhachuu dhufan, dhoysinee hodhineefii jechu. Arra ni haasoyna, gaafa san mistira jajjabaa. Jennaani namni kun beeyta waa dogongoraa. Dogongora tokkon seene duubaan. Qilleensuma jiru wajjin feestaaliitti goggodheefiitiin yoo uffattanii asii gabbaatan balaa addaati isin mudataa, alli kun ibidda deemuu jira, mee manuma fudhaa galaan jeen. Jennaani feestaalii keessa kakkaatanii kanaan na yaamte haati Khaalid. Sheekh kanaan jette. Aayanni Rabbii feestaaliin maranii deemuun ni tahaa naan jette. Aayata Rabbiin samaawaatii irraa gabbuuse ijoolleen tun osoo lubbuun jiru dhaqqabatte feestaaliin maranii haga yoomit deemanii naan jette. Lakkii ni uffatanii jennaan amma kaa yoo uffatan naan jette. Ijoolleen sun ijaaba uffatanii halkan ishaadha. Darasoota addaa goonee fi tokko tokko ijoollee shanan sanaatiin gad daggalchine yoo namni biraa isaan hordofu jiraate jennee. Taarikhni achi Finfinnee sanii geggeeffame hedduu jira. Ijoollee warra hijaabaa eegu bichaa security addaa qabna turre gaafa san. Waan isin ajaa'ibu, ijoollee hijaaba uffattee Markaatoo Addis Ababaatii waa bitachuu dhufte shabaabni keenya warra kana barbaadaa oola. Waluun beekan, intaluma tokko hijaaba uffattu yoo arkan ijoolleen warra waan biraatiin qophaa'ee jiru waan ta'aniif isii jala deeman. Walin beekan, isiin isin beektu, innis isiin beeku. Eessaa dhufte, eessa galti laata, rakkoon tokko akka isiin mudanne je'ee eega haga isiin haajaa fixattu hin beektu magaalaa guutuu kana keessa. Akkasi gartee taaksii ganda isii hoggusii yaabbatte dafee dhaqee taaksii ganda isii yaabbattee wajji yaabbatee hoggusiin irraa buutes irrumaa bu'ee kana qaceelee mana isii hoggusiin barri ankuwaakwaate biraa deebi'a. Allahu Akbar. Hijaabni shari'aa kun yoo nuti qiimaa isaa wallaallellee darajaan isaa Rabbi biratti bakka jabaa jira. Innahu hijaabun min annaar qabla alhijaabi min al-ajsaad an al-uyuun. Osoo ija namaarraa sattaratu hin taane dura hijaabni kun ibidda Rabbiirraa wiqaayaa sii ta'uu jira, gaachina kan keeti. Waan eripoortii kana buusa achi buusaa jedhanii miti. Qiimaa isaatii wajji beekuu qabna. Gaafa haatumti Khaalid amma isiniin jedhu kun, Rabbi rahmata haa godhuu fi, guyyaa isiin awwala Addis Ababaa keessatti uffattee manaa gabbaate halkan makiinaadhaan biyya san seenne waan ta'eef guyyaa lammataa dhakaan cafaqamtee dhumte. Cafaquma ajaa'ibaa. Hijaabni kanuu wajji qabrii seenuu. Kayoo du'allee nu gaafate wajji duunu ta'uu beekuu qabna, li'annahu aayaa min aayaatillah. Kana Rabbi isinii kenne waan taphaatii miti. Kalammataa qissaan ijoollee madrasaa keenya karaa jahaa kanatti 1998 barataa turte keessaa Minisootaa qooda Rabbi geessinaan deemte. Maqaa isinitti ni har'a. Hedduun keessan waan akkasii isin mudateera waan ta'eef. Hoggu Minisootaa deemtee guyyaa murtaa'e afaan barattee irraa baate akkuma namaa hojii barbaaddata gabbaate. Taarika hijaabni qabuu fi ajaa'iba inni qabuun isinii himuu barbaade. Ergaa ta'ee isin bira na haa taa'u. Achis ni dhayxe, hojiin hin jiruu jaan. Ofii bakki isiin dhayxe tun ulaa duraa kanarratti lawxaa jira, hojii barbaannaa jedhanii ka dubartii laallatu ka dhiira laallatu kaampaaniin kun ibsa godheera. Hoggu isiin gaafatte hojii hin qabnuu jedhaniin. Isiin keessan beektuu dhabdeetuma galti. Saba hojiin ni jira maa na dhoowwatan jedhatuma deemti. Gaafa kaampaanii macarrashaa tokko dhayxee hojii hin qabnuu jennaani maaliif kana asin maxxansitarree jennaan namaa hojii ni qabna asii hin qabnuu jedhanii. Allahu Akbar. Amma akkasiimi maaliif anaa dhabdanii jette. Kana anaa miti, mudiirticha hojii kaampaanii kan harkaa qabutu jawaabaa jedheen namichi. Isa bira dhayxe. Edaa jarri Ameerikaa kun sisteemaan hedduu waa wal quba qaban. Kaampaanii qirincaafii jaraa kana bakka hedduu dhayxee dhabde, namichi oduu quba qaba. Barati wanni gartee waan kanan harkanneef yuunfoormii sarraatinyaa keenyaatiin wal hin fakkaatu. Kanaafuu gartee yuunfoormii surreef maali wama adda addaa kana garsiisanii jennaan kuni shari'aa kiyya, hojii teessantu hafa malee hijaabni kun yoomillee hin bahuu jetteen. Shari'uma keessanii amantii keessanii jeen, ee kitaaba keessan keessatti dubbatamee jira jee daayirektichi guddaan kan. Ee dubbatamee jira jennaani masjida keessanitti deebi'i. Komitee masjida saniitii fi imaamticha keessan kitaaba bakka inni itti dubbate san nuu fuudhaati ragaa wajji fidadhuu jeen. Ballama kennaniifi masjida keenya Masjida Tawfiiqiin dhuftee ragaa wajji fudhatteetti deebite. Nama lama erganii fi namni lamaan dhugaadha kunoo kitaabni kana jedhanii kitaaba hoolii Qur'aanii kaanii wajjin. Tafsiira Ingiliishiitti wajji kennaniif. Namni sun sabsabaa godhee, yaa jaran, dubbii lafa jiru waan Sheekh Aliin qofti quba qabuu miti. Sabsabaa godhee sarraatinyaa walitti qabee abbaa kaampaanii yaamee, "Amantaa ofii namni akkana jabeeffatee hojii dhabuu irra naa jira," jee, "namummaan amaanaa kaampaanii keenyaa nu eeguu danda'uu nama akkanaatiin jiru." Allahu akbar. "Hayyee, amma maal goona ree?" jedhan. "Sarraatinyaa hunda walitti qabaa, yuunifoormii akka intala kanaa godhaafi," jee. Jaalatte moo jibbite, faranjiillee calaqitti godhan. Faranjuma umaan beeyne kanaa'u jechuudha. Akkasi gartee kaampaanii guutuu jalbaaba oofifte intalli teenya tun. Maqaa isiitiif abbaa isiitiin beeka, karaa torbaatti amal lama nu bira baratte. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbis hanquma xiqqaa tokko sifattanuuf silaala duniyaan silaa ganda fatanaati. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون akkuma Rabbi je. Kanaafuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gaafa hijaaba kana buusu karaamaa dubartiitiif. Ayata gartee Suuratul Ahzaab irra jiruu fi ayata Suuratul Nuur irra jiru yoo laaltan, akkaataa hijaabni gartee intala islaamaa kabajaa itti uffise, waan dubartiin akka amma obboleewwan kiyya itti qara'ate, waan isaan keessa turan sanirraahi kabajaadhaaf Rabbiin kana buuseef. Satriidha kun, satrii zaahiraatii fi ma'anaa satrii addunyaatii fi aakhiraati. Ani ijoollee teenya, muallimtoota keenya, Rabbi jazaa haa kafaluufi. Abbootii gartee ijoollee tana hijaaba irratti jabeessellee jazaa isaanii Rabbi haa kafalu. Osoma dirqama isaaniituu ta'uu, guyyaa tokko gaafii amma addunyaa irratti nutti kennanii gaafii deddeebifnu kana irratti intala tokkootu Suwiidin irraa gaafii dhiyeesse. Gaafiin isii maali beektaa? "Abbaa manaa kiyyaatiin wal dhabnee." "Maa wal dhabdanii?" jeen. "Anuu silaa ka fuulaan qabu jalbaaba kana uffattee saahibban kiyya biratti arra booda nan qaanyessinii naan je'ee." Muslima, nama kiristaana irraa islaamallee ta'ee miti. "Maali rakkoon isaa?" jennaani, "Inni laafina qabaatu wajjin intalli tantee madaa maal ofirraa qabdi, gizee hunda gartanii waan kanaan sattaramtee deemtii, ati hogguu mana keenya dhuftu hoo dubartoota keenya laalaa oolta, tantee dhukkuba wayii qabdii naan jedhanii. Tanaafuu gartee atis qaama kan kee mumul'isi, saahibban kiyyallee haa xiqqoo tokko qishifaa jedhanii." Gaafa mustawaan aqlii namaa insaaniyyummaa gadi kufe, haasaa akkanaafaatu lafa jira. Kana kasheeni keeyya amma dubbatan, intala gartee sababaa hijaaba isii, islaamummaa isiitiin dhiira jabaa islaamaa gabaafte. Isii bira dabree islaamummaaf lafee dugdaa ta'e. Taarika Abu Xalhaa sheeni qaraayisanii jiran bakka hedduutti. Hordofaa, irraa fayyadama. Kanaa wajjin dhiira akkasitti dhugumaan sobamuu dhiiftee gartee dhiira dubartii, dhiira dhiiraati miti. Dhiira dubartii ha dhiira caaltuu dhiira kuma mazzantutu jira. Mithla Khadiija, isin barin dubra Khadiijaatii bar. Khadiija bintu Khuwaylid Jibriil irraa ajaa'ibeet, Jibriilu samaa. Rabbiin gaaf tokko Jibriil yaamee, "Yaa Jibriilu," jeen. "Aboo, har'a salaamataa nama guddaatti naa geessii," jee Rabbi. "Yaa Rabbi, eenyuu?" jeen. "Khadiijaatti salaamataa naa geessitaa," jeen. Khadiija bintu Khuwaylid. زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم. "Eessattiin harkaa?" jennaan, "Kunnoo idaama wayii fuutee as deemaa jirti, dafii naa dhaqqabi." Libsuu ijaatti Jibriil salaamataa fidee, sila isiidhaan direct dubbatuun dhowwaadha. Rasuula Rabbiitiin عليه الصلاة والسلام, "Rabbiin guddaan Khadiijaatti salaamataa naa qara ijee, hogguu ka Rabbii geessitan kiyya sachumaan itti naa himaadha," jee. Jibriil bara. Khadiija caaqilaa laalimiyaati. Caalima caaqila. Akka isiin itti salaamataa gaafas deebifte, sheekotiin keenya anarraa ka tokko akkasi beekee salaamataan deebisu osoo na taate. Ilmi isiillee keessa naa hubadhaa jechuuf hin jedhe, waan isinarra irra jirtan. Haadha gaarii of duraa qabdan, ijoolle. Waan kashalabbee namni gartanii har'a kun akkanatti wanni godhee siswaakkatee karaarra darbu kanaa miti isin. Ummata gartanii jazaa jannataa barbaadu addunyaa irra ta'e, nama biyya lama qabu isin. Milkii biyya lamaatti isin eeggata, addunyaatti istiraahaa, raahaa, aakhiraatti illee jannata. Khadiijaa wajjin jannata akka keessa turtan isinirraa barbaada. Hoggusan Rasuulillee sallallahu alaihi wasallam Khadiijaan dhuftee hoggusii nyaata lafa keessu. Inna Allaha tabaaraka wa ta'ala yuqri'u alayki salaama. Salaamataa Rabbiin gartee sirra qara'aa jira. Anillee salaamataa achumaan itti dabaladha assalaamu alaikum. Jibriilillee kun as dhaabataati arguu baattus salaamataa siin jedhaa jira hodhu jaaniin. Mee akkasiin itti jawaabdu laali kaa. Salaamataa deebisuuf deemtii bar. Inna Allaha tabaaraka wa ta'ala huwa assalaamu wa alayka assalaamu wa ala Jibriila assalaamu jettee bar. Rabbiin salaamataanii fi salaamninuu isa biraa dhufa wa alaykum assalaam hin jedhamu isaan. Gartee inni abbaa nageenyaati nageenyi silaa ka isaati atii fi Jibriil salaamataaniif nageenyi isinirraa jiraatu jettee. Yoo ilmiin qabaanne eessaa dhuftee akkas jetti. Haadha babbareedaa akkanaa namni qabu waan gartee Rabbi malee namni hin beeyne kanaa wajjin gartee bakka hin taane kufuun inuman ta'u. Duniyaa ijoolle Rabbi isinii katabee jira. Wallaah. Nama galgala tokko silkii dawwalanii fi Naayiroobii kanatti osoo an bira taa'uu jiru 1993 waggaa 30 irraa South Sea kanatti soddaa kiyya intala kenneefiitiin sababaa isaa biyya kana dhufe an har'a mistirrillee haa ba'u an keeziis hin qabu ni beeytan. Sababaa nama saniitiin intala isaa afaan waliin beekanii intala naa qaraasisee guddisee Finfinneetti dhufee fuudhee jennaan as dhufee dubbisee osoo hin jiru namni keenya akkanumatti utaangaa jedhanichi kana gad dhufee asitti karaa lamaa kanatti nama 18 wayiitu jira Oromoon Naayiroobii qubattu gaafa san nama 18. Aadam Kabiiraa faat irraa tokko. Akkasi gartee duuba ummata sana agarraan xiqqoo daawaa keessa ture achumatti hafeeyyu anuu. Duuba waan isin ajaa'ibu osoo nama san bira taa'u silkii itti dawwalan Moyyaale irra. Silkii itti dawwalanii dahaba nagada ziqiyaa nagada namichi. Ziqiyaa wayii bahee gara Itoophiyaa irraa horii wanni guddaa gad dhufe sila dhaqqabuu qabdaa jedhaniin. Halkan sana fuudhee Landanitti dabarsuu qaba. Suuqii Landanii qaba. Abbaa qabeenya gurguddaa. Hayyee hayyee na eegaa jedhee silkii kana lafa kaa'ee Wilson Airport jedhanii localii ka biyya kana keessaa warri biyyaa ni beeka. Wilson Airportiitti silkii dha'e biran ta'a bar oduu miti. Dafaa xayyaara tokko naa qopheessaa jedhee xayyaarri asriidha sa'aa 10 salaannee dhufnee bira taa'aa jirra. An soddaasaati. Galgala sana xayyaarri qophaa'ee birrii 90,000 shilingii gaafasii 90,000n 1993 Moyyaalee ga'ee ziqiyaa fudhatee ol deebi'e. Yoo inni ol deebi'u salaanni magriibaa dabree salaannee dhufnee ishaa jirra. Haaji gaa ishaa deemnaa ka'iin jee masjida. Sheekha Naayiroobiin kun xiqqoo jajjabdu makiinaan kiyyallee makiinaa gurguddaa mee niin dhufaa deemaa isin jee. Dhufuu hin dandeenye. Masjidni immoo miilaan mana isaa irraa daqiiqaa tokko lama jee lakkaa'e daqiiqaa 15 qofa. South Sea Masjid Nuur. Amma Moyyaaleen kiiloomeetira 800 makiinaa an ofii kiyyaa oofee beeku daqiiqaa 15 caalaa as dhihaatteeti ani saaba kiyyaa bee. Salaatul jama'aan daqiiqaa 15 fagaatte. Baatii murtaa'e duuba halkan sa'aa sadi'ii nama miliyeenara agas biyya keessa beekamaa dhakaadhaan cafacafanii karaa irratti ajjeesan. Telefoona isaallee fudhanne waan isin ajaa'ibu. Gaafa san jechuudha. Nama guddaa hagana biyya keessa beekamaa gaafa san Daani'eel Arab Mooyi jedhanii ka biyya kana bulchu kursii Daani'eel Arab Mooyitti namni aanee taa'u isa. Namni birrii shilingii miliyoona 30n miliyoona 50n arraambee oggunni jiru waa'ee guyyaa buusii miliyoona 50 dura lafa kaa'u isa soddaa kiyya kana. An amma maaltu naa gale wannan kana hunda isinitti himeef edaa duniyaan xayyaaraan fiiganis waan dhaqqabanii miilaan deemanis waa naman dabruutu naa gale. Yoo duniyaa'icha ka hijaaba buufnu taate, yoo duniyaa'icha ka shari'aa Rabbii kana yatiima goonu taate, yoo Qur'aanaa fi diinii Rabbi akkanattiin isin bareechine kan borillee gartee marree bakka tokko keenyee khalqii biraa taanu taate of hin sobin. Wallaahi saniinis duniyaan harkattu. Saniinis qabeenya Rabbi siin katabin fuudhuu hin dandeessu. Oromoon keenya maal mammaaka? Waan qocaa Rabbi lafa kaaye beeyta shimbirree wanni kaan hin fuutu jee cululleen hin fuutuu jee. Eda Rabbiin inna Allaha qasama bayna akhlaaqikum kamaa qasama bayna arzaaqikum jeen Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Awwaa tokko bichaan naa gale duniyaa kana irratti isinirraa hin dhaaba. Wama osoo qara'uu naa gale isinitti himu dhagaa jirtanii? Dhaga'amaa jira? Gaaf tokko hawaalaa irraa duraa na yaamte Naayiroobii kanatti. Hawaalaan na yaamte. Hawaalaan na yaamteeti 1997. Koottu naan jedhan gaafa san dahabshiilii karaa afurii kana. Niin dhaqe maallaqa wayii sii dhufeeti abbaa himii naan jedhan. Aboo ani sinuman na yaame nam takka alaan qabu hin beekuu hin jeen. Gaafa sana maallaqni $100 harka kiyya kanaanin 3,700tti sharafe. Shilingii 3,700tti. 1997. Jennaan waliin haasa'ani afaan Soomalee nin dhagaha. Hoo maallaqni maallaqa guddoodhaati namichi nama ergeefuu hin beeku akkamii jedhan. Jennaan tokko gama san ta'a. Namni beektaa si beekaa ati namni nan beeku hin jiin. Aboo bare kun ishee ummalii Oromootii bare waan nama laafaan seenii meettuma kennii jeen. Yaa salaam an amma achiin garan gale akka nama hin beekne. Maallaqa namichi numa lakkaa numa lakkaa saboo kanuma hunda kiyya moo ka ofii lakkaa'achuu jira jedhee waswaasa anillee zamanni zamana jajjabdu zamanni sun akka har'aa kanan turre. $2,500 lakkaa'ee na kenne. $50n eeggadhu an gaafa sana alarra nam tokkollee wal hin beeknu laftis lafa reefi namni keenya yayyaa'uu jira. Namni an achi waa quba qabu tokko hin jiru. Edaa intala Soomalee tokko ka dur baddee miidhamtee haati manaa kiyyaa waan Soomalee turteef isii bira galtee ilmii barattee nama firallee argattee woyyoytee biyya alaa baatetu sheekha kiyya durii san jettee edaa waa akkana jette. Amma rizqii kana wayiin quba qabaan bara ofumarraa hin si himu jira. Waan ajaa'ibaa taate mu'jizaa ajaa'ibaa yeroo sanatti $100 ha shilingii 3,000tti sharafan 2,500 harkatuun bar mana hedduu bittaa'uu bar gaafa san. Aannan shilingii 70 moo meeqaarra shilingii 7 7n binnee dhuyna. Rizqiin tun katabamtee jirti. Rufi'atil aqlaamu wa jaffati suhuf. Kaati hijaaba mulquudhaa fi areeda haaduudhaan fuutuu miti. Tana jala murii hubadhu. Kutibat kullu shay. Wanni ati arra nyaattuuf wanni ati arra uffattuhu katabamee jira. Rabbiin dhabuu fi rizqii fuuchuun inuman jirtu. Tun silaa iimaanatu mazzanee laala waan ta'eef iimaana kana mee Rabbi nu haa kennu. Amaanaan kun amaanaa jajjabduu ka Rabbiin keenya yaa ayyuha alladhiina aamanuu inna min azwaajikum wa awlaadikum aduwwan lakum fahdharuuhum jee Rabbiin. Dubbii jajjabduutu as keessa jira. Ilmaan teenya dubraa kana hijaabaa yoo isiin akkana bareeddu wallaahi bareedummina addunyaatii fi bashannana addunyaatii miti. Hijaabaa fi ilmii fi waajibaa fi jannataa fi jaalala Rabbiiti. Arra addunyaattuu kana bareeda. Rabbi warra ittiin bareedu nu haa taasisu. Amaanaan isheenii kennate waan guddaadha. Nullee naga dandeenne iyyaatuma jirra. Ammaan tan xiqqoo gara boodaa kana isinirraa fagaanne ulamaa'ii keenyaa fi du'aata keenyaa fi warra asi qaraa'isaa jiru kanas Rabbi umrii haa dheeressu. Akka madda kana dhalchiiftanii maddi kun dhalatee bakka hundatti damee yaasee bakka isin dhayxanittis fakkeenya akkanaa kana madrasaa Rayyaan kana bakka isteeta qubattan hundatti gad dhaabdanuun isinirraa abdii qaba. Ni ta'a moo hin ta'u? Rabbi isinii haa taasisu. Tawfiiqa Rabbi isinii haa kennu. Karaa khayrii Rabbi isin haa oofu. Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Waan irra ittiin eebbifamtan kana firdawsiitti illee eebba isaa kana Rabbiin walitti itti isin haa qabu. Wa sallillahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sallam.